Dhadhaa fi deema kana ilmi namaa fudhachuu hin danda'u. Bishaan hogguu dhugu immoo garaa guutee dhuga. Kasilaarra faayidaa qabu eenyu dhadhaami? Garaa guutuu hin danda'u laa. Ani hin danda'u maja. Kasilaa qaama isaatii fayyaa kasilaarra tolu nillee mi'aawu dhadhaa fi deema. Quraanni hadiisni nabiyyiidha gabrootuma rabbiin fudhadhu jeeni fudhata malee namni kaan akkana jedhan jechuma fa'a wanni inni himu tanumarraa. Tanaaf rabbiin waliyatazakkaru ulul albaab jedhe. Akka namni qalbii qabu isaan gorfamu buufne jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gorsa ilmi namaatti fayyadamu ka qalbii teenya fayyadu rabbi nu haa godhu. Qalbiin teenya tuni ni gandooyti. Akkuma shan nuu jee kana. Likulli shay'in lahu sadaa jedhan ulamaan. Wannummaan hin gandooyin hin jirtu jedhan. Wanni hundinuu zahabni bareedaan kun amma yoo dachee keessa keenya ni gandaa'ama. Qalbiin teenya ta rabbiin nuu kalaqetu ni gandooyti. Wanni gandii nurraa dhiqu qalbii teenya keessatti gorsa bebbereedaa kana. Rabbi zakkaruu, salaata heddummeessuu, kheyrii heddummeessuu, wanni nurraa haqu waan kana. Yoo qalbiin teenya tun nu gandooyte waa takka hin dhageenyu. Laala. Rabbiin oguu dubbatu warri qalbiin isaanii hagoogamte humaan arkuun dhaga'u jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu egaa Qur'aanni kun qalbii irraa nu haqu, qalbii irraa nu haqu waan san wanni nuti barbaannu irraa jara keenya kalimaan nuti amanne tun tatti amanne nu hundinuu namni islaam ta'e laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah jechuun islaama seena. Islaamummaa. Nabiyyi keenya akka jenna alayhi salaatu wassalaam. Yogguu kalimaa tana dubbatan man qaala laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah mukhlisan min qalbi. Namni kalimaa tana dubbatu jedhan qulqulloomsee laala. Qulqulloomsee isii yaqiinsee. Wanni waa nuu godhu salaata haa ta'u, kheyrii waan dalaynu haa ta'u, kalimaa tana qulqulloomsuudhaatu faayidaa guddaa nu geessa. Yoo kalimaa tana kan qulqulloomsina taane ilmi namaa maal ta'a? Namuma waan jiru see keessa qananii dhama'ee hafu ta'a. Ilmi Qayyim akki jee yoo ilmi namaa kasilaa gaariin dagamu ta'e bakka bareedduu taa'uudhaan mana bareedaa keessa taa'uudhaan akka gaarii harkachuudhaan abba keenya Aadamii je alayhi salaam nageenyi rabbi isirratti haa jiraatu rabbi jannata keessa kaa'e manni mana hundarra gaarii manni mana hundarra caalu mana jannataati je san keessaa Aadam dilooynaan rabbi baasee jedhe. Dhala. Ati duniyaatti mana gaarii sii kennuun, ilmaan gaarii sii kennuun sin dagin jedhe. Abbaa keenyaahu maasiyaan achi keessaa baafte. Ammallee sin dagin jedhe qaama kee sii bareechuun. Inna Allaha laa yanzuru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanzuru maa fi quluubikum. Nabiyyi keenya alayhi salaatu wasalaam akkana jedhan. Ati yaa ilma namaa qaama kee sii bareechuun zaata bareedaa sii kennuu sin dagin jedhan. Rabbiin wanni laalu waan qalbii keessa jiru laala malee waan qaama gubbaa kan rabbiin hin laalu jedhan. Bar osoo rabbiin ka gubbaa laalu taate jara keenya ormi qoreeshiidha. Ka rabbiin warra jahannam godhe akka Ubayyii san akka Abuu Jahal kun orma bar bareedinni isaanii addunyaa kana ibsu dhiyaatu bar. Dhala. Ubayyi ibn Khalaf bareedinni isaa jedhan namni isa laale warra jannataati jedhan malee warra azaabaati jiruun jedhan. Dhala. Osoo qaama bareeduun ka waa namaa gootu taate Qureeshiitu duraa bahaa jedhe Ibn Qayyim. Dhala. Qaamni bareeduun kee sin dagin jee ilma namaa namni qaama bareedaan dagamu nama shabaabaatiif nama dhalaati jedhu. Shabaabummaa keessatti ilmi namaa wanni boonu qaama bareedaa. Namni dhalaatiif wanni inni boonu qaama bareedaa. Kun sin dagin jee namni qaamni bareedaadhaa kasilaa bareedumni baasu Qureeshiidha jee. Qureeshii sanuu warra azaabaa rabbi isaan godheeti imaana dhabuudhaaf rabbitti amantii dhabuudhaaf warra azaaba ta'anii jee. Ammas sin dagin jee. Horii qabeenyi horii guddattee horii qabaachuudhaaf horiin kee guddaa ta'uuf hin dagamin jedhe. Osoo horii qabeenyi waa namaa godhe silaa Qaaruun hin gubatu jedhe. Qaaruun ha addunyaa isaa heddummi addunyaa qabeenya isaa silkii wanta qulfiin isa bantu qulfiin sanduuqa isaa takkittiin ha takkittiin kuma bantu ha fardi deemuun ha gaalli deemuun waan namni deemuu ni danda'uumi. Saniitu warra azaabaa tahee jee. Heddumina horii ilaaltee, heddumina qabeenya ilaaltee, kanaan hin dagamin jee. Kunoo Qaaruun akkas ta'e. Ammas ilmii bare guddoo qabaachuun hin dagamin jee. Ilmii Rabbiin namaa kennee akka biraa ilmii osoo oofuu ismullaahi al-a'zam barsiise. Bal'am binu Ba'uura ilmii duniyaa haa taatu, ilmii akhiraa haa taatu, ka Rabbiin ilmii gaarii itti kennee osoo deemu ilmii keessaa ismullaahi al-a'zam barsiise. Rabbal aalamiin booda warra azaabaa ira godhee akka saree godhee akka sareetti warra jahannam godhe jemmaas. Kanaafuu jara keenya, wanni Rabbi nurraa barbaadu irraa guddaan inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Wanni Rabbi nurraa fedhu ibaadaa teenya keessatti waan dalaynu keessatti soduma Rabbii qabaachuu. Wanni Nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam taqwaa hogguu nu himan wa ashaara ilaa sadrihi jedhan. Sahaabonni nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam hogguu nu odeessan nabiyyiin keenya attaqwaa haa hunaa je'eeti qoma isaatti ishaaraa godhe jedhan. Sodaan Rabbii ta as keessa nu jirtuutu waa nuu godha malee. Lala. Sodaa as keessa jirtuutu waa nuu godha malee. Qabeenyi keenya homaa nuu hin godhu. Bareenyi keenya homaa nuu hin godhu. Aqliin teenya homaa nuu hin gootu. Wanni waa nuu godha waan sodaa Rabbiitiin Rabbi qalbii keessa nu kaayee waa nuu godha. Warra ilmiin qalbii qabattee azaaba duraa bahu Rabbi nu haa godhu. Wanni wajjin nu gaamma irra guddaan qalbii teenya. Ibaadaan tuni Rabbiin ibaadaa hogguun irratti waajib godhe isma aqsaama ibaadaa keessatti takka ibaadaa qaamaanis dalaynu, arraba keenyaan ta dalaynu, takka immoo ibaadaa qalbuma bichaan dalaynu. Ibaadaan qaama hundaan dalaynu akka salaataa. Wanni akka salaataa kuni ibaadaa qaama hundaan dalaynu. Qaamni keenya salaata Rabbii waa hundarra wanni jabeesseef ibaadaan qaamni keenya hundi godhuun ibaadaa salaataati. Ibaadaan salaataa arrabni keessa jira, gurri keessa jira, miilli keessa jira, harki keessa jira, qalbiin keessa jirti. Kanaaf aqimis salaata li dhikri Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Salaata kana hogguu salaatte ibaadaa qaama kee hundaa walitti qabatta. Gabroota isaa keessaa Rabbiin malaa'ikaa kana malaa'ikoowwan Rabbiin akka maraxe kana keessaa malaa'ikaa Rabbiin dhaabbatuma bichaa kenneefii jira. Malaa'ikaa Rabbiin zikruma qofa kenneefii jira. Malaa'ikaa Rabbiin sujuuduma qofa kenneefii jira. Malaa'ikoowwan kana keessa ilma namaa gabroota jaalaturraa waan malaa'ikaa hunda kenneef san salaata keessa kenneef Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra Rabbi jaalatu harkatee irra jabaatu Rabbi nu haa godhu. Oonni salaataa ooda waa hundarra guddaa ka Rabbiin gabroota ifii fedhu kennu san. Kanaafuu gaa Rabbi nurratti haa laaffisu. Ammoo salaanni kun akkasumaan wa innahaa lakabiiratun illa alal khaashi'iin jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkasumaan ka ibaadaan guddoon isa keessa jirtu. Hakkaan sababni isaa guddaa gabrootuma inni jaalatuutu isa qaba malee ka biraan dandeetu. Laala. Tuni gaa kennaa Rabbi namaa kennu Rabbi nu haa kennu. Salaata waajibaati Rabbi nu haa kennu. Ha sunnaatiin nu haa laafisu. Ha waajibaa eeggachuu Rabbi nu haa laafisu. Warra salaanii irraa hin buune Rabbi nu haa godhu. Qabannee hamma Rabbi bira dheynutti ka fayyadamni irraa hin buufne. Ha baadhamni irraa hin buufne. Ha irraanfanni irraa hin buufne. Ha ee qabate Rabbiin dhaqu Rabbi nu haa godhu. Yaa jara keenya bar salaanni kuni dhuguma guyyaa qiyaamaatis wanni kaan Rabbi biratti kaanee ifaan Rabbi qaamni keenya ifee Nabiyyallaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gabroota isaatiin dhaadatu salaata kana. Maali? Uummata kiyyaniif beeka jedhan nabiin uummata keessaa ifa qabanii. Ifni isaan qaban sun maali? Bishaan uumuu kana. Harki keenya, fuulli keenya, miilli keenya. Kanaafuu egaa warra isaan irra laafus Rabbi nu haa godhu. Wanni gaatana hundaa dubbannuuf wanni waan kan nu laaffisu maali? Sodaa qalbii keessaati. Rabbi warra qalbiidhaan sodaatee dalagti dalagatee faayidaa tanaan gama Rabbii dhaqu Rabbi nu haa godhu. Wanni immoo walii dhaabnu akkuma ibaadaan qalbii Rabbi irratti jabduutti ma'asiyaan qalbii immoo Rabbi irratti hamtu. Ma'asiyaan qalbii Rabbi biratti kan hamtuu tahuudhaa fi Rabbiin ma'asiyaa hundarra isii hammeessee shirkii godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Irra guddaan ma'asiyaadhaa shirkii. Irra guddaan shirkiin tun isarraa argamti qalbii irraa argamti. Akkuma ibaadaan qalbii Rabbi biratti jabaatte ma'asiyaan qalbii immaas Rabbi biratti kan fokkattu. Irra guddaa maasiyaa qalbiidhaa shirki. Tatti aantu histi. Tatti aantu namiima. Ilmi namaa yoo qalbii isaa keessatti histii qabaate, yoo kibrii qabaate, yoo ani ujbii jedhanii yoo anumaa ana jechuu qabaate, wanni ilmi namaa guyyaa qiyaamaa azaabaan dhequ ibaadaallee qabaatu waan tan ammaas. Ibliis wanni darbameef wanni ibidda azaabaatti darbamee booda aaneef lala kibrii histii qaba. Kibrii qaba histii qaba namichi. Akkamitti Aadam irra caala jechuun histii. Na Aadam irra caala jechuun kibrii. Lala wanni tun hundinuu ibaadaa qalbiiti. Kanaas Rabbi nagarraa nu haa godhu.